Dammi akkam nagaa? Akkam ayilu jirta? Jirtaani? Jira galanni isaa. Gaarii akkam Uyyaanki? Jira waan jedhu akkamati? Jirra kun maali ati wanta taane hojjette bari hin ariifatte lakki osoo sin jennu tasgabbaa turtee bifa aarii keesseenti namas miite ofiisi wanta taane dhugaa kan keellee balleessite nama biraas idaa keessa galchite sababa keetti namoonni baay'ee amma idaa keessa galan jira akkasumas minis idaa keessa sababa kan keellee jechuudha. To tasgabbooftee hojjetu ture. Nanta ariifadhe ayilu. Ante akkas godhuun ture ka ati tasgabbooftee waan hunda raawwachuu qabdu akkas godhuun ture ture. Alga nana barfadhee yaada rayuun. Lakki maal sin jedhee ati gochuu qabdu gorsa obboleessa kan keessi fudhattee waan namni sin jedhu osoo fudhattee kan hundaan geessu ture. Bakka ati hidhamte kan ishee hidhamaa ture. Balleessaa kan gaafate gaabbii ture. Maa hidhamte dhiiga ishee jissee wanti hidhamti. Anis maal jechuu barbaade wanta isinirraa barbaadu anis dhugaa namaa akkuma barbaadu dhugaachiisu naa ta'ee akkuma namaaf yaadu san osoo naa yaadame jedhee barbaada waan ta'eef wanta isin kana dhurra guddaan kanuma dammeen nagaa isheeti dammee mana ishiin jirtu argeeta an kabaaf mucayyoo illee mana yaalaa deemeeti ishiis ilma namaatii yaa'u nama miitee jirti isinis miidhamtee jirti isinis dhaqee hospitaalaa deemee gaafadhee jira homaan jettu amma hojjettee jirti kallatti amma gara mana sirreessaa deemee dammee gaafadhee waan jirtu viidiyoo dhustee isin waraabaa isinis hanga dhumaatti viidiyoo dhustan malee qaamni seeraa nyaataayyuu geessuu hin danda'amuu fi nyaataayyuu dhorkaniira waan ta'eef harkuma duwwaa deemnaa dhadhee nagaa gaafannee akka ishii gaafannu taanee jarri namatti iyya waan ta'eef viidiyoo dhostee ishii waraabaa bilbila as keessa kaadhaa kaameraa kiisii as keessa kaadhaa waraaba isiniif waraabaa waan ta'e isiis dhugamaa yoo dammee yaadattan ta'e yaada keessan keessan nu barreessaa. Seerri siifis tokko ladha jettan osoo garuu seera kabajitee deemtee dhugaan kan keessin ba'a namas irratti hin galchu amma masfiineen sababa kan keetti miidhamee jira. Idatti badee jira. Isatu yaame ka. Isatu yaame. Osoo inni yaamu garuu dha'uun ture ati qaama seeraa qabattee dhugaa kan kee barbaade osoo siin jennu wanti taane raawwatate. Iyyuun sababa kan keetiin makaaraa argaa jira. Anaaf jettanii makaraan argina jedhee baran ana dura. Maal jechuun anaaf jettanii fakkeenya obboleetti yooni maal siyyaa ture hojii dhabe sababa kan keetiin waan meeqa ta'aa ture nama meeqa walitti bu'aa ture inni hojii dhabe. Dhiisimee quuqaa garaa abbaa kan rafuu miti kan afuu miti kan rafuu beekaa jedhu miti. Ani maal keessa akkan ture akkamitti akka keessi koo boba'aa ture natu beeka. Kanaaf badaa soto murteessuu baattanii bareeda jedheen abdii qaba. Lakki badaa murteessuu miti dammi wanta tasgabbootti ilaaluu qabdu namoonni baay'een ariifatin ati ariifatta dhugaa qabda garuu dhugaa qabdu san irratti hundooftee ati tasgabbooftee waan gaarii hojjete turte. Garuu ati wanti sirrii hojjete. Tasgabbiin kana caalu hin jiru baay'een obse. Nama dha'uun tasgabbii kana caalu hin jiru jettaati. Kanan gaabu maal akka ta'e beektaa? Xixiqqeessuu kiyyatti. Oke, waan gaarii hojjettee jechuudha ittiin gaabbinee jechuudha uwwisi. Gaabbuun qabaari. Bakka ishii hidhamte kana situ hidhama. Xiqqee waan nama godhuun beektu. No, sirriidha garuu akka sammuun kan keessa ajaje ta'uu hin qabdu tasgabbaa'uu qabdu namoota baay'ee yaaduu qabdu kophaa kan kee osoo hin taane nama yaaduu qabdu. Ati akka barbaaddu tan ta'e ati miidhamne fakkeenyaan namoota siduuka jedhanii. Anasitti miidhamaan jiru bare nyaachaan jira dhugaan jira. Ati miidhamtu durallee ati miidhamtu bare. Laal namoota laaluu qabda namoota duukaa jiran. Ijoollee obboleessi kan kee namoota. Obboleessi koo nageenya ammaa fi nageenye otoo inni nageenyan immoo si baa waan ta'eef. Kuwwan obboleessi kan kee nageenye kaawwaniif iyyuun fa'a masfiin fa'a. Iyyuunis dhufeera bara masfiinis wanta isa dhibbisuun qabu wanta masfiinii walitti dhufuun qabu kuni. Anatu rukkee miti. Idaa maal qaba kuni na iyyaalchisne dhiisee gateen baqadhee dhennu idaan qabu bara. Inni gatee haa baqatu garuu ilma namaa akkas dhiiga jisuun gaarii miti cubbuu namni tokko cubbuu hojjeta. Ani reebbamaan ture baratti waa'ee dhiigaa taasisuuf ta'e. Ani reebbamaan ture uleedhaan gommaadhaan reebbamaan ture. Bishaan dheebodhee akkasitti bishaan na biratti dhangalaasaniiti bishaan na obaasaa gaafan jedhu akkasitti bishaan na biratti dhangalaasaa. Bishaan kana yoo tarii duutee biyyeensi nyaattee yoo lolaan si jiise dhugda malee bishaan kanan argattu jedhamaan ture. Nyaata na bira taa'anii nyaachaan gaafa nani nyaaticha jakootiin ilaalu firfirsaa turan lafatti. Nama kanaaf dhiiga dhangalaasuun otoo hin danda'e humna qabaadhee isaa oliyyuu godinatti tola ture. Kanan gaabbuu itti xiqqeessuu kootti. Masfin irraa otoo na qabuu baatee maal gochuu akka hin danda'u nan beekan ture. Okey, waan gaarii hojjettee jechuudha. Amma waa'ee gaarummaa na seen kaa'ilu wanta gaariin hojjedhe jechaan jiran. Hamaan irratti raawwatame sanaaf garuu sila akkasuma gochuu qaba yoon ishee. Sila heetumaan akkasuma gochuu qaban ture. Dhooftee dhiiga jigsuun namni tokko erga miidhatu. Dhiiga waa'ee dhiigaa jigsuun asee meeti dhiisii aarii garaa kootii natu beeka bakka akkamitti akkan keessi koo gubachaa ture natu beeka. Nama meeqa nan walitti bu'een nama meeqa
eenyutu wanta kana narratti raawwate ammayyuu mul'isu baran asii haa ba'u. Anis immoo nan himadha. Ishee kamitti akka himachuu qabu nan beeka. Anis ragaa guutuun qabatti ishee himachuudhaaf. Kanaaf yaaddeena. Laaldamee wanta ati beeku qabdu jettudha. Mana seeraa keessa jirra waan ta'eef wacee haasa'uun hin danda'amu. Nan aarsina. Amma ilaali kaameraa dhufsinii waraabara mana seeraa keessatti eeyyamu. Maalis jechuu barbaade uummanni ati utuu tasgabboofte ofiif osoo hin taane namoota si duukaa jiran. Nan beeka bakka hordoftoota kootiif dhiifama miira keessa galuu kootiif jechuun barbaada gamanumaanii garuu wanti kun isheetti xiqqaachuusaa immoo naa bari'aa jiruutis. Nam tokko ergisinii nama san bara miidhama kan hin beektami miidhama san miidhamaan deebisuu hin qabdu dhiifamaan deebisuu qabda turte garuu dhugaa kan kee barbaadattee qaama seera nama maluuf yoo ta'e kan namni sun dhiifamni maluuf ishee nan beeku na dogongora miti barkun nama ajjeesaan ture itti barsheenaa sufte nama ajjeesaan ture nama reebaan ture lubbuu namaa maallaqaan balleessan ture itti maallaqaaf jettee ana akkasitti torban meeqaaf na dararaatti maallaqaan gurgurte isheenu lubbuu namaat maallaqaan gurgurte isheenu ani immoo maalan godhe reettan xiqqeesse malee. Ishii yoo dogongoruu qabdaate? Ismee ayiluu siin jedhee bar kukaa garaa kan afuu bitii kan rafuu beekaa siin jedhee bar duratti ani maal akkan gubadheenatu beeka waan ta'eef. Leekee seentee namas miite ofiis wanta hin taaneef dhugaa kan keellee balleessite nama biraas idaa keessa galchitee saba keetti namoonni baay'ee amma idaa keessa galan jira akkasumas kunis idaa keessa saba kan keessa jechuudha. Otoo tasgabbooftee hojjetu ture. Maal nan ariifadhee ayiluu. Ante akkas godhuun ture kaa ati tasgabbooftee waan hunda raawwachuu qabdu akkas godhuun ture ture. Maalidha nana barfadhee yaada irra yoo lakki maal sin jedhee ati wanti gochuu qabdu gorsa obboleessa kan keessi fudhattee waan namni siin jedhu osoo fudhattee kan hundaan geessu ture bakka ati hidhamte kan ishee hidhamaa ture. Balleessaa kan gaafate ittiin gaabbitu ture maa hidhamte dhiiga ishee jissee wanti hidhamtu jiru. Kanaaf wanti ati goote waan baay'ee miitee jirta balleessitee jirta tasgabbaa'e. Sirreessaa godhe. Kana maal goota beektaa garuu waan sirrii hojjannee sirraa tasgabbaa'e. Laal tasgabbaa'e wanti ammallee wanti asiin jechuu barbaadu amma qaama seeraa harka jirta waan ta'eef asis yeroo baatee dhugaa kan kee barbaadachuu barbaadde tasgabbaa'e maatiin. Eesh kana tasgabbaa'e nu yaabara waan ta'eef ati bakka fayyaa ta'iti jabaadhu ishi. Hin baata jabaadhu garuu duras kana cala turte waaqayyo si gargaaru ati garuu ofii barachuu qabda kanarraa. Si galeenti? Barumsa si haa ta'u jabaadhu fayyaa ta'e. Ayyee galatoomee. Ayyeesh. Jirtu dhaggeeffattoota hordoftoota daawwattoota keenya har'a asitti argamee fi akkuma beekamu ani dhugaa dammee barbaacha deemaa jira. Dhugaa dammee hanga bootti isin hanga dhumaan wajjin ta'ate dammee mana hidhaa deemee gaafachuudhaaf bakka ishiin jirtu baree jira waan ta'eef bakka ishiin jirtu alatti namoota baay'eetti agarsiisee jira. Kanaaf isinis hanga dhumaatti yaada keessan koomintiidhaan naa barreessaa hanga dhumaa yoo yaada keessan naa barreessitan dhugaa ishee akka booda jechuudha. Kanaaf anis har'a wanti dhufee fi sooshaal miidiyaa irratti har'a wanti an dhufee fi yeroo baay'ee koomintiidhaan sooshaal miidiyaa irratti naa barreessaa turtanii osoo wal jajjabeessine gaariidha. Maaliif wal arrabsurraa sisteema ittiin mucayyoo ganni jedhansanii kan kanaan dura waan beekuuf isteeppiin irra gahaa jira. Isinis hanga dhumaatti obsaan eeggadha. Ariifachuun hin barbaachisu. Dammeenis ariifattee hin taane keessatti buutee namas irratti gatte waan ta'eef isin ariifachuu hin taane suutaan deebii keessa ani isin deebisaa. Koomentii keessa naa barreessaa please. Koomentii keessa yoo naa barreessan waan hunda koomentii keessa ilaalaa isiniif deebisaa. Isinis waan isin barbaada isinii godha. Amma anis kallattii maanii gara mana hidhaa san deemee mana seeraa achi deemee dammeen achi hidhamtee jirti adda bira waan jirtuu fi ishis gaafadhee waan isin irra jirtuuf fayyaa ishii irra jirtu ifa isinii godha. Isinis hanga dhumaatitti garuu kaameraa qabatanii seenan waan ta'eef addoseeti silkimaan waraabaa jira. Silkimaan seenee waraabaa dhosee silkii dhaabeetii nama wayiitiin jedhee kiisii keessa kaayee waraabaa waan ta'eef isinis ofii waraabuu dandeessuusan waraabaa yoo waraabeef naan mijatu waan ta'eef ishii waraabee isin ga'e isinis hanga dhumaatti waan isin jirtan nageenya ishii irra jirtu isinitti agarsiisa. Isinis maal gootan na wajjin yaada keessan na barreessaa. Masfiinillee waan inni jiru waan hunda akka argitan abdiin qabaa. Kanaaf anis obboleessi keessanii dhugaa jiru isinii baasa dhugaa. Akkanatti amanaa akkuma iddoo waadaa isinii seenee dhugaa ishii baasuudhaaf qophiidha. Maaliif cal jedhee osoo hin taane ani kanaan duras yaa akkuma beekamu ani firaa walitti buunee turre isinis please ani firaa akka walitti deemnu yaada keessan nu barreessaatii
firaallee koomintiin firaa itti araaranii ati nama nagaati itti araaranii jedhaatii yaada keessan barreessaati. Akkuma beekamu anii fi firaanii walitti buunee turre. Walitti buunee maaliif walitti buunee waan biraa yaadee osoo hin taane wanti an yaade maalidha? Firaankii godha jedhee ture isin akkama firaankii godha jedhee wanta nama mudate osoo hin yaadin firaankii godha jedheeti isin garuu yaada biraatti fudhattee ani bilbilaan nama biraa namni isin beektu bilbilsiisee bakka ani si jaaladhaa si jedhaara isin maam jedhee waan adda addaa taasise isin garuu bilbila kiyyan harkaa fuutee cabsitee waan biraa innoo hangoote kanaaf anis maa wanti gochuu hin danda'u maaliif baay'ee natti dhagahame isin walitti bu'uu kiyyatti hanga ammaa walitti araaramne maybe guyyaa tokko walitti araaramuun keenya oolmu isinis wanti ani isinirraa barbaadu maali odeessiin keenya please akka yoo dhugumaan kana jaalattan ta'e firaa akkanatti deebitu firaa itti araaranii ati namaan beeku garaa isaa qulqulluudha jedhiti itti naayima yaada keessan koomentii nu barreessan laayik gochuun dagatinaa fi kanas anis haga dhumaatitti akka dhugaa dammeetti baafu dhugaa eenyuu fi dammeen akka gargar hin baane duuka bu'ee waan jiru isinis dhugumaan yoo dhugumaan nama taatan dhugumaan nama hoo ka jaalatta ta'e oo namummaa isin ka dhaga'u ta'e yaada keessan nu barreessaati firaa piliis atitti araaranii dhiifama godhii fi firaankii inni ittiin deebi'u firaankii isas guyyaa duraa gootee jirta waan ta'eef ittiin deebi'u jedhiti dhiifama akka naa gochuu godhiiti baay'ee natti aartee jirti isinis akka dhiifama naa gochuu akka gootan abdiin qaba. Nojiin turaa haga dhumaatti isin jaaladha isin kabajaa piliis wanta isirraa eegdu tokko firaan akka walitti araaramnee firaa wajjin akka duraanitti akka waliin turru yaada keessan piliis warra na dhageeffadhaa viidiyoo kan hanga dhumaatti kanaafis jaaladha fayyaa nu ta'a naaf jiraadha.